Polisi akoranu kutu tay. Namni fooloo gochisiisi jetti amma saamte jechuudha. Kottu amma as bayitii fuula kee mul'iti namni walumaa badoo fooloo si godha. Kutu wallahi ofisi godhani kutu. Adiisani miidiyaa irra bobbaasanii itti barbaadu. Achumatti kaameraatti qaqqabi gaa uummataa namni fooloo godhu. Irrisi baate kun nama nama taasisa irratti manni kana isiitiin jettu mana mata ittiin fuudhee dhagee. Ati akkam dadhabaa jirtu saree nagaadha miti. Inso solla. Maali inso solla ati akkam raftee kaate. Irrabne wallahi irrabne deebiin wala jedha fuufan kaa'amne. Eessa oltanii dhuftan? Eessa oltanii dhuftanii qabannee dhufne kunoo baay'ee baddaa fuudhanne qabannee dhufne. Rabbiin jaallatu dhiirri tokko mana keessa taa'u ishee re'aaliin eeyyamu. La ammallee barreeffame kaadhenne barreeffame si kan uumamaa irraa fagaadhe taa'eera. Fuuchuu fi kaayyoon. Kaayyoon fuuchuu kunoo bareedduu. Ayaa amaddiin. Video si erga ilaashin bareedduu video si erga ilaalin. Takkummaa. Video si erga ilaalin bareedduu. Maalan jala galee ilaalu waan jala galee ilaalu achitti qabisiifan ilaala bareedu komantii itti kenna. Maal godhan jala galee anjala maalan fuudha. Miidiyaadha shamarran jalaa baasanii beektaa. Jalaa sawwaratanii akka hin fuune godhaa warri komantii kun. Maal tiiktookii maa banatte yoo sawwaramuu baqatte tiiktookii irra jirti miti. Miti video si erga ilaalu abbaan yoo ilaalu video si kan kana gubbaa kanadha. Si kana. Si baaraa warra mataa keessaa. Mucaas baasii yookaan kaameraa achitti qabu manni fooloo godhu waa baddiin. Anjala galee ilaalaa jiru. Mata tokko taa'uu beekte maal nan jaalattooti. Nan jaalattu nan gammaddu kunoo fuudhee jira kunoo kana si fuudhaa beekte. Fuuchuuf dhiisu warra keetti komentii gadi laatti ruu qabe bareeddi jenne yookaan hin bareeddu jenne. Nama dhibba sadii guuteera. Nama dhibba sadii guutee mi nama dhibba sadii kun warra kokoona fooloo godhaa kanas yoo na jaalatan ta'e fooloo godhaani. Warra gadheen jira fooloo naa godhaa. Yooti jaraa jiran jenni yoo fooloo godhan. Fooloo na godhaa. Lafa. Isheen malee nama biraan jala jirtu. Amma warri fooloo godhu kun onni si jalaan jallifanne taa'in alaal. Fooloo na godhaa hundi keessanuu fooloo na godhaa. Isheen immoo nama jala miti bar. Fooloo tolchaanii warra hooman. Wajjin hojii hojjettu. Ammas wajjin jijjiiramuu deemnu amma kalas ni qaadachuu deemu osoo hamdaa agarsiisee raawwam deebitee kalas. Isheen itti bahi warra kooti miti walaa itti bahi. Unotiin. Ilaalaa. Maal mucattiin hin taatu akka namaa inni siin waa bulukkoo yoo uffattee ciiftu kun. Siraatti hin dadhabde ciisaatti. Maal godhaa ultaan kan dadhabdu. Maal godhe. Kunoo miizeen kun horteessi. Lamaan tokko geessanii. Miizee jedhama. Miizeedha. Amma kophaa akkam shamarra lama keessaa maal gosa kophaa? Tokkummaa maata dubbii qabda bara amma ni kaara dhota shamarratti. Ati isii gaafa yaadadhe isii gaafa jedhu isii tarattu sana si tumtuu faa yaadadhe bar. Maaliif? Liibira boon barbaadatti maal? Jarri lacheen fooloo godhaniiru jarri. Bira taa'e. Ati miti warra miti taa'e qoltuuti. Sigi taa'e. Nana. Suraatti bar. Fooloo gochuu si gaafa. Waan suraatti keessaa jira. Fooloon deebisaa fi bakka sababa warra keetaa. Nama shari'aati kanaaf. Nama shari'aati. Namoota gaafadhu fooloo. Follow godhin tokkummaan jaalladha. Godhin tokkummaan nama haqaati wallahi nama jaallatan ni isa an tokkummaa lubbuu fiidaa keetu nan taane waan miskinummaa gatiin. Habibi wallahi qulqulluu dabaraan namni miidhamuun hin jaalladhu bar. Amma isati gaayaa qulqullummaa keessa darbee maal akka bitan jira beektaa isatti durba lama gidduu teessee miidhamuu deemtu garaana nyaate baay'ee. Dhugaa rabbi laphee sii baasaa jira. Dhuma sitti mala. Amma laal jaalala namaa qabu jechuudha.
shamarran natti koofte jettu natti koofte miidiyaa irratti nafisiste waan ta'eef fuchuun qabu jedheetani wallaa laatiin kunoo saamlaa fixee kunoo mana saamlaa jira kun intalli kun immoo bareeddee miti wallaa kunoo lallaa haala mana silaa kunoo bola keessa illee as gargale bola kiyyaame as gargale fixinee mi akka bareeddi lamma ishee maaltu garaana nyaate beektaa ijoolleen kun lacheen amma hangaayyaa laphee namaa baachuu bira darbee ijoolleen kun lacheen si miidhuufaa yaada jedhu natti dhaga'amaa jira. Amma asin bitaa nama shari'aati jettu kanaaf miidiyaarra bo'uun barbaadu jetti galee amana qabu. Irra jirti tiktokii jala seenii ilaa inaan hin jennee ati. Tiktokii jala seenii ilaa kunuunsi gubbaa kanaati. Wayi gaal tokko eenyuun sirreeffadha. Aye. Simpati dukkanaa ijool. Imaad wallaahi beektaa silaa qaatam fuudhaa gara qeettan deebi'ee fuudhaafanii qilleensaa walii galaan jirru waan taaneef imaad kiyya habiibi. Aboonni turkii keessa sirreessi natti hin taati. Niikoortii qaba isin sirreessa. Anaaf miti ofii sirreeffannoo. Darbee leelee bisa amma warra bareedduu gadheera. Jibbite silaa qaatan sirreeffadhe as keessatti waa. Maan. Dhiiganna jibbi. Si fuusin na. Nama wayita waa'ee komentii ta'aa hime. Dhiiganna jibbinaan bakka xaallaqeen keessaa baafanii. Tokkummaa hoosii fuusin na hoosii illee wallaahi sudii keessaa waan bareedu illee. Hayyuu sana fuutaa laata hayyuu sudii sana. Ka quraana karaata. Waan ati dhiibsan fuudhaan. Waan ati dhiibsan fuudhaan. Lafatta na fena seetimu way hayyuu fuudhaayi. Waan ati dhiibsan fuudhaan. Lafatta na fena seetimu. Way nama fuudhuun dhabe seetimu hayyuu sana baafuu taa'edha fuudhiise. Nama si diddan fuudhaan nama si wal dhabdan hin fuudhaan namatti jana jante hin fuudhaan karraa fiigee hin fuudhaan. Fidi si tokko tolgalchisiiti biraa gastii fooloon deebisaa fi sababuma keenki roomeelee maan. Tolgalchisii tokko siiti biraayis nagalchisiin jedhaa jirti. Namni obboleettii keessa naa kennisan jirtu. Namni rabbii eja obboleettii keessa naa kennitan namni lakkoofsa tokko barreessaa. Of naa kennitan. Mee qoy waan gaafadhaa maddiini na jalan dubbatini. Amma laani yeroo kana dhaggeeffadhaa guyyaa waa namaa na dhayyisiisaa oolaa. Saatiin jana januun qabu amma namni jaalallee wayii hin qabne yookaan abbaa warraa wayii hin qabne yookaan jaalallee hin qabne yeroo nan gassee amaddiin kara keessaa bahe miiseejii keessan arguun qaba ashokkaa wallaahi billaahi qilleensa irratti isin deebisaa nama noormaal taatan waan cinqamuuf cinqii hin barbaadu jechuudha nama riifatu waan taane la qoyaa baddeen nama fudhee baafanii la tokkoffaa biyya kamuu jiraadhu rakkoo hin qabu naannessuu dandeenya waan ta'eef. Garuu nama cinqii qabdu ta'uu qabdu. Nama cinqii qabdu ta'uu qabdu. Nama tasgabbii qabdu ta'uu qabda. Amma na dubbisi dhuguman siin jire miisejii koo kadhayi. Amma na dubbisi. Amaddee jechuun kun eessi achi ijoolleen tokko jaajirtu. Aduddeen akkana taa'aaritii bokkaan roobaa jira. Irra fudhatu. Rafiitiin na qabuu didee kunoo jaalallee hin qabu. Amaddiin lafa keessa ta'a. Rakkadhee du'aan jira. Giddumaan na fuusisaa qaafuttaati. Giddumaan warra fannaa kenna qaafuttaati.